ilma namaa kana keessa rabbina jaanu haa baasu tisiisa jira maqaan isaa maal jedhama zubaabul bashar jedhama wallaahi rabbinu haa tisku qaala rabbi kadhachuu qabna malee ancimaadhaa ofiin jechuun hin barbaachisu zubaabul bashar jechuun tisiisa namaa namni tisiisa qabaa eeyyee nama akkamiiti kan tisiisa jedhamu nama zinaa godhu haallitti zinaa gootu tisiis dhiirri zinaa godhu tisiis kan kamrii dhugu tisiis kan shirkii shaarraku tisiisa zubaabul bashar tisiisa namaati tisiisa namaati hadda namni nama se'ee wal bira darbaara namni waan walitti godhuun qabuudhaan malee guyyaa qiyaamaa akkasiin illam yatub minhaa yoo irraan toobatin du'e tisiisaa gati maaliif tisiisaa gadi jennaan tisiimni yoo waan xiraa'u saabe ittiin gaafatamu rabbiin fuulduratti kun immoo itti gaafataman tisiisaa gati zubaabul bashar tisiimni qoochoo tokkottu dawaa qabdi yoo isin bu'aa keessa buute gadi liqimsaa gadi itti galchaa kaati wanta isin keessa shaayee ta'u buna ta'u dhugaa yaani gar tokkotu illee dhukkuba qaba malee gar tokko dawaa qaba ummanni shirkii godhu ummanni bidaa godhu ummanni khamrii dhugu ummanni zinaa godhu ummanni akkii yatiimaatti dhaguu kun tisiisaa gati maqaan isaa zubaabul bashar jedhama rabbina jaanu haa baasu ummata islaamaati wantoota siyyaadhaafnu maalni manguddoodhaafis dargaggoodhaafis ofiifis waliifis wanti nu maalni magaalaafis baadiyyaafis warra biyya alaati warra biyya keessaa wanti maalni tisiisa namaa ta'uun nurra hin jiraatu akka quraana dhageenyee kaane hadiisa rasuulatti dhageenyee kaane tisiisatti gaddeebi'u na'uudhu billaahi min al-khizlaan a'uudhu billaahi min al-hawr ba'da al-kawn ol ta'anii kaane gad ta'uudhaaf dhaga'anii kaane duuduudhaaf beekanii kaane wallaaluudhaaf namaa ifeennaan ofitti dukkaneessuudhaaf hin ta'u jechaa namni zabana wallaalumaa waggaa 30 dawaa hojjetuufi ummanni dawaa badii godhaa kun adda adda qixaatiin isaatti jabeeffama waggaa 30 addaa namni quraana qajeelatti ibsu hin jiru ture baay'inaan hin jiru yaraadha kana keessa namni inni gariin khamrii dhugee machaa'ee jijjigaa gala inni gariin zinaatti kufu inni gariin haqqi yatiimaa nyaata wal zolloma wal miidha hadda tukkana quraan himamu utuu kana hadiifni rasuulatti himamu maal waa dhaga'utti namni makka jiru namni jiru maal wallabe inni makka jiru quraanuma dhaggeeffataa inni jiru quraanuma dhaggeeffataa afaan keenya walii ibsaa jira utuu kana dhaga'u nama meeqatan mallee baabal khamrii keessaan galin haalli mijjeeffamaaraaf yeroo nama jirtu khamriidhaaf haala khamriidhaaf akkaataan akhiru zamaani qaba zamana xumuraa keessa jirraati khamriidhaaf haalli tolaa dhufa kanaaf khamrii waan nama macheessu hattaa ijoollee xixiqqaan illee mandarru hundi annagaan jira seema nagaan hin jiru manni hundi annagaan jira seema nagaan hin jiru maali jenna shiishaa saabaan jiru namni meeqa ummatoo masjiida dhufu keessa ummatoo masjiida addaatti yaa'ee salaatu kana keessa arra baay'ee nama ilkaan diddiimatee dhufe maaliif shiishaadha ilkaan diimee dhufu warraa yimid kan murteessaa jiru manuma isaa keessa yeroo galan wanti shiishaa tira mana isaa galee tiraa duwwaa madhee isaa saabu nama meeqa tarka